Ati agaa aadaa hin beektu. Ani wayii si Ati haa adaa si biraa taa'u dadhabe ati maal keessa Dhagaye, ufitti ajaa'u jirta, ufitti ajaa'u jirta. Kilaasii dabarsiitii fi afuun Ufitti ajaa'u jirta, dhageessa. Amma booda micoota na yoo tuyte. Ani hin tuyne bara dhugaa jirtu. Waa'ee amma booda kilmaan dubbatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jaalatamtoota, kabajamtoota, hordoftoota Asallaa Show. Asallaa Show qabannee dhufne kan. Asallaa Show yoo warraan tan argame ji'a 3 moo kana badee dhufa. Akkuma beekamu har'a piraankii tokko micoo takka haaraadha isiin ishirra dalanneetiin dhufne anatu micoo sanii si jaaladhaa isii tana nin jaaladhaa jedhee qaanqetti hime akkasi jara tanii jara kanneen lamaanitti himeeti ishii irratti dalaguudhaaf deemna amma dura garuu isii gaafadheetiin na diddee yeroo hedduudha irra deddeebi'ee gaafadhee na boontee jedheeti yaaddoodhaa fi qaanqetti hime achumaanii yaadni tokko nu dhufee piraankii irra dalanne jenne. Akkuma inni jee kanatti yaadni micoon isaan wal jaalachuu turanii anaa fi qaanqeen ammoo mana kiyyaan waan hin jiru hin qabu. Qaanqeen ammoo moo kaalsii micayyoodhaa maali ni dhadhabaa tana jaalattaa jaan inni micoo egaa hayaatii wajjin dhufu jirti waan isin jettu walumaan laallaa hamma xumura sagantaa keenyaan faana turaan afeerraa keenya sadeenii. Aywa aywa. Seenaa. Noora. Jirra. Galata Rabbiiti. Akkam nagaa. Nagaa nagaa nagaa. Salaamu alaikum. Ali. Tata. Akkam nagaa fayyaadha. Kottu asuma ta'a siin ta'a. Reessa as baate Ali. Reessa as baate. Maali mamma dadhaame duraan amma jira. Hin mul'atu malee. Dhugaa. Maal fayyaadha? Taa'e taa'e. Maali nama salaamtanii har'uma haasatanii isa. Akkam isin nagaa isin jennee malee. Maali? Yeroo maashaallah ijoollee Oromoo kana zannatan irra jiru. Salaamtaa jedhanii harkaan nama illee nama dudubbisanii Maali kana? Akkam isin dhufna. Harkaan nama dubbisan uummanni shaniidha. Akkamati Ali nagaa qabda? Nagaadha. Akkam? Masarta habbattee malee. Maali situ Nama baay'ee. yaadu dhiftee jirta moo? Isintu nama yaadu dhiisee maali numa jirra. Maali yoo hafuurri maaltu dha eegale? Hafuura hamaa tokko na maali? Yaaddoo mee filaasha kee tura na ergi. Maali? Na ergi. Silkii illee kaastu maal taate samoona kana? Xiqqoo rakkoo eela boodaa si erga. Uuyi namaan kaasaa bar. Biran turre yeroo ati dawwalte san. Kiyyoo bichaan kaasne nama nama hundaa dha. Hafuura hamaa tokko irra ejjetanii dhufanidha. Irra waa tokko irra na jedhan. Maal? Eessa? Dhugaa dhugaa jechuun waan akkanaa dhiifama garuu har'a biraatti illee na fudhina hafuura badaa tokko amma. Eenyu? Miilaan Maaltu hojii jira sila? Miilaan dhuftanii. Miilaan dhuftanii. Akkana jiru qaayee. Laa wallahi qaanyii miti. Qaanyii, qaanyii. Waan akkanaan beeku waan jiru waan nama dubbatti Waa haasa'e. tokko irra hin jenne. Anaa waliin haasa'ee mana kiyyaa wanni kana. Laa mana keetti laa ta'uu yaaddu ani waan takka waan arge nama ilmi namaa laa ilaalchi namaa maal beektaa waan xiqqoo duuba nama hambisu waan argitu tokko nama duubatti haasa'u waan argitu sana abbamatti himtee ofaa sirreessu yoo dhugaan ta'e Maaltu maal ta'e? Maali yoo? Dhugaa miila keettudha maal akka ta'e hin beeku sharbaata si firraa qabdu garuu namni miila qullaa akkamii kophee godhataa jiru. Ijoolleen ilkaan fitte qaba. Maaltu si dhaga'ame sila? Dhugaa dhugaa miila keenya jira. Akkana jee. Dhugaa kun mee akkana jee akkana jee akkana gajjee mee nagartu. Ayyee mee. Ayaatu mooyisi. Isii dhaabaa miila nagartu achi jala laalmee faana isii kiyya. Ayyee boo akkam jetsa? Dhalaa mi dhiirayyuu miila jaa'uu hafee jira. Dhiiraa mi silaa namni ziftii akka fedhe deemee bakka dalagaa bakka fedhe dhaqee yennaa jiru. Ilmaan kun jechuu feeta ati. An sitti hima an abbaa fi nama hedduu ati si gabbaatu yaaddoo faa taasisa wallaalee miti garuu dogongora keetirraa akka tu sirreessitu barbaadeeti. Mee as laali kottu Akkas namaan rakkoon qabu waan qaban takka nama bira himuu rakkoon hin jiru. Eega namni fuutee immoo namarraa Ati waa hojii turteef gad fudhatteerta qaamatti sitti na jaa'u. Oodii si haa nama Isiidhaa mucaan ati jaalattu. nama mana kiyya jiru kan godhe. Naa nama mana jiraatan afaan tokko haasa'e nama biroo isiidhaa mucaan ati jaalattu. Sammuun teetuu ati. Subhanallah. Sammuun teetuu As kenn as kenn as kenn. Ati mee fidan as kenn. Abbaa as kenn maal Awwa yaadda dhiifama akka yoo nama hojjete sun maal gattaa gattaa. Maal maal nama yaa Eliyaas? Auzu billahi min shaitanir rajiim. Subhanallah. Tanaan jaaladha nama miila hin dhiqanne hin jaaladhatee Jaalallee hojii qasan nama qaba duuba jaalallee kala rabbiiti. Fuula irraa dhiqadda. Mucoo bareedu nama qaba balleessin. Fuulaa miti baran yoo fuulli fokkataa ishee irraa haasa'u jira. Maal Ala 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 akka ta'u. Si dhuftee. Ani hin argine. Cinqamee dhufee jira jira. Isi arginaan cinqamee dhufee jira. Moodii itti qabatee. Dhugaa dhugaa. Nama kan aayemee caawwala. Isi arginaan jaalala keessa dhufee jira. Asii ture. Isi arginaan jaalala keessa dhufee jira. Isa akka dhufee kan sana. Waan qalbii qalbii taane. Haa kan naasee ilma namaa eessarraa fitan sila ani fiin dhufe namni fiin. Eessarraa fitanii maali kan inni dhufe? Bakka dhufe irraa inni dhufe. Akkamsi koota jaaru? Aboo miilaan si afaan tajaajiltoo uff achi sigime auzu billahi. Aboo kanaaf Aboo deema aboo isin dhalaa jala kan godhatina mee dhalaa jechuun bari isin akkamii yaaddasa? Achi laali mee aboo achi dhalaa deemi. Ish. Dhalaa ishii akkana ta'u. Ishii isheedha qaanii maali waan jaalattaniif jecha qofa akkana godhatina. Itti maa of sirreessanii dhalaa. Ufii zozzoortanii namaa si waame yoo fi dhufte dubbadhu mucoon nyaachuu. Ati fiifuun fi qaama kan gaajaa. Anus bira taa'uu dadhabee maal? Wanni asi siqu jirtu si beekama. Wanni asi siqu jirtu dhugaa ta'e keessa ajaan si haadha qottuuf natti si Miila siqu jirtu. xiyyaara nadiifaa. Si beekta? Ilaalchi kee kanarra miila xiyyaara nadiifaa siin jedhu. Ee garuu jechi sun ilaalchi kiyya kun si bira bada. Ilaalchi kiyya si bira waa sitti himee badaa ta'aa. Ati ajaa'ibaa hin beektu. Ani wayii si Ati haadha. ajaa'ibaa si biraa taa'uu dadhabee ati maal akkasii? Dhagaa ufitti ajaa'u jirta ufitti ajaa'u jirta. Siyaasni dabarsiitii fi afuun Ufitti ajaa'u jirta. Amma booda mucoo kana yoo tumite. Ani hin tuyne bara dhugaa jirtu. Obboleessi mataan Anaaf isin waliin kaa. Dhiira gisee ijaan siin kabajee garuu dhiira waan kabajaniif jira. Dhalaan isaa haadha xiyyaa bara obboleetti xiyyaa bara. Maal kanaan ijoo namni biraa. Rakkoo ati qabdu sitti himee. Kabala kanaan fuula sin balleessu. Nagara dhufanii. Inni isiin ajaa ammas dhugaan dhugaan dhugaatiin Bannatti sisiiti. Ajaa miila isii urgaa shittoo tiyaa keessa dhohisuuf nattee sisiiti bar. Alanaa shittoo kana as keessa dhohisuuf nattee sisiiti bar. As akkana. Haa timi kaa timi mana keessa Bara haga as mana kana dhufin. Kanaan dhaabbadhu. Ati mucoo tana duraan beektamu. An duraan hin beeku. Ani waan bade takka gool gobbaa fedhe qilee gubbaa Waan badee miti waan Ati dhufe ana mana kana jira bara. Ammoo isiin na arsu jira. Isiin na arsu jira. Aboo yaaddu isiin na arsu jira. Saayib jechuun daawwitiidha keessa of ilaalan. Akkana fudhaa qabattee akka jala deemtu ittiin himtu ammaam sentaa dhiqattu tokko dhufan. Maaliin nuus ta'uu isaatu mataan kee. Haa dhiqattu hojjiseen hin jettuun isi bira siyyuu qaayii jedhanii. Yaa damma bara adamma shittoo ofirra guddiftee sitti dha'uutti hin jiru sisiima. Mucoo miilli saree kunoo saree fardaa sinirraa dhuftu kophee isii. Sareen isii erbee isaanii Waliin namaa wal lolin namni mudaa dhufe. Ulaatee gabbayi saree sallaftee jirti kophee si nyaachudha kophee si nyaachudha. Si jecha rabsamu jira hin darsa. Oo ergite jaalattee darsa galeetti. Akkam godhe ati kamis Nama jaalatu. Gabbayi kophee dhufte kophee si dhuftu gabbayi. Nama kophee na jala keessa ta'u. Amma booda dubbattee anaaf si wal dhabe. Mee gabbayi keessa dhugaa dura kan banne garta. Mee gabbayi keessa safurulaa narraa gattaa hin dhalaan tuqani. Ani namatti ni maal. Kalaas mana biyya jirtanii bitattaa isin. Aboo gabbaa. Meelaan ammaa gachi siqanii jiru kan badde bakka kana. Antalatti ilkoon hin fuudhu nadhaa yoo aarte nadhaa dhugaan dubbaddeef nadhaa yoo barbaaddan. Maaliif alaa isin hin kabajatu. Aboo dhala maan magaalaa balleessee ni ajaa kan. Aboo nuti Nagaan taa'u jira nagaan taa'u jira. Nagaan taa'u jira dura. Nagaan taa'u jira. Ati waan jaalattuuf sitti urgaa wanni ajaa'u guutuu sitti urgaa ni beekan. Yaakii isin godheerra. Manatti dhiifama dhiifama. Piraankii naan jedhee takkaa dalagee hin beeku. Ati kana naan jettan amma piraankii kana isin irra jedhu namni maal naan jaa piraankii kana beekan namni naan arge maal naan jaa viidiyoo kana gadhiistanii walullee beeku. Si kana yaa meessi kana wal. Dhiifama. Manni kun guutuun urgaa idumaashitti yaa aboo manni an beeneeti. Ammallee gara naan jettan. Mee mee mee. Mee mee akka urgooyti mee. Wallah. Ni urgooyti. Abunyaan qabate ajaa'iba abunyaan qabate immoo. Ijoollee akka malee godhan. Dhiifama irraa ta'e. Dhiifama jeefa. Dhiifama ta'e. Isin gisee nama irra maaliif mi yaaddan? Kanaas ni ajaa'iba miti galtanii kan dhiifama jedhe. Kalaas dhiifama ta'e. Ati dhiifama godhi. Ati dhiifama Piraankii godhi. kana kana. Nuti manuma kee Dhiifama godhi, dhiifama godhi, Mana dhiifama kee godhi. dura ganaa mana kee dhufnu. Ati immoo naaf waliin dhiifnu sii akkana godhi wallaahi sii nu gaa'u sii nu gaa'u.